Ishee jinii biyyatti gaafa ashangidoo laga arbaa aannan mukaa sa'aa Kenni kenna kee anta ni'mal mawlaa ilaahi ya Allah. Dhoqqee horii nyaatee furuu juusan akkasi jammaanni wayii tokkotti haa. Gaafa ashangidoo jaarsaa achumaan faltii mata tafteessa. Afoo filiis nu dhiisaa bakka arigaa. Kana caalaa namuu gatii wayii wal beelaa dhiisaa bakka. Ashangidoo san isinitti hin ka'in. Ashangidoo san gaafa nama kaate nama maraachite. Shamarran teenya akka hin jeeti waa takka isinitti hima shamarran argeedha. Isin ni babbareeddanii uffata uffannaas ni qabdanii manas gizee tolfattan nyaanni keessan wanti hundi bareedaadha. Arraba keessanii bareedaa miti. Arraba keessan kana sirreeffadha. Ammaas jammaata isin ka'u tokko jira ni beeytanii mi waliin beeyna. Jammaata isin ka'u sanii dhiisa. Jammaata isin keessaa gizee aartan akkasii ani eenyu gati ani bar intala abaluuti ani bar gosti maarree jinni akkasii keessaa dibbee tumtu san bishaan itti naqi yookaan astaghfirullah yookaan auzu billahi min shaytaan rajiim jehi bishaan firraa itti naqii dhaamse. Dhugaa isinitti himan. Ani isin beeka kaa dhalataa keessanii. Isin arrabsaan jiru bar gatii keessa waan beekuufin ni babbareeddanii garaa keessa qulqulluu shamarree Harargee garaa keessa qulqulluu wanti hundi keessa nagaa arrabni keessanii bareedaa miti. Yoo jammaan namuu jammaata qaba gaafa jammaanni keessan isin ka'e isin akka ashangidoo laga arbaa tajaajila san laga arbaan beeku ani ashangidoo laga arbaa aannan sa'a adii naamee asii hadhaa qil gaggabe ja'anii namichi maan gaggabee faltii nyaatee jedhu biyyatti ijoollee. Ashangidoo teessisan sirrii miti. Ashangidoo teessisan qannasaa. Okay? Ashangidoo isin keessa akkasi balal gootee ani intala abaluuti. Shiita ol qabdanii gad deebistanii miila kana dhaq. Maaliif barbaachisa qoy shamarree miila dha'uu? Maaliif dawaati? Eh? Mee waan kana naa himaa. Shamarrummaanuu akkuma shamarree kutaa 11ttu miila kana dhooytee haasa'uun maa barbaachisa? Maaltu asirra jira? Hin dha'inaa miilallee. Shamarreen miila dhooytee allalala ani intala abaluuti shiita fas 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 akka hilleensa gaara keessa fiiguu gurra baxbax godhaa. Shiita fas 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 bakka dhiisaa. Ni gaa. Fasfas nutti hin jina. Yoo as deebine amma gara gara uummata keenya gurguddaadha. Shamarree keenya babbareedduu tana abbootii keenya babbareedaa kana namootuma kana kabajaa dhiisaa bakka. Shamarreen haadha teenya, obboleettii teenya, jaartii teenya. Bannaate bar namni jaartii isaatii wajjin nagaan qalbii takkaan gachiisuu qaanfachiiftanii. Intalti yoo ituu taate, gurbaan yoo ala ta'e, gurbaan yoo noolee ta'e, gurbaan yoo jaarsoo ta'e, gurbaan yoo maarree ta'e, ammas gurbaan yoo fi ituu ta'e, gurbaan intalli yoo fi ala taate, yoo noolee taate, yoo jaarsoo taate, yoo borraa taate, akkatti galgala qalbii takkaan jedhanii jaarsaa jaartii wajji qaciisan qottanii jirtan war shakkan. Jaartarii jaartiin xiyya tun ablee mataa jalaa wayii qabdii jetti jedhanii jaarsinis wayii gamacha anuma darra biraa wanni qabaa jedhanii jaartaa jaartii heera wal shakkisiisuu keessa jirtan uummata Harargeedha bakka dhiisaa ni ga'a. Bakka ni ga'a. Dhiisaa. Uummata maali isa uummanni? Hin quufne dubbii xiyya tana isinitti hin quufamtu. Rabbi maaliif harree isin godha harreen giseenii fi hin quuftu jedhan harreen handhuura hin qabdu. Dubbii namaa ta'uun quuftanii dubbii sheekee shee Amiin Ibroo Baabaa jiru dubbii ulamaa hin teenye gurguddoon tun jettu dubbii shee Abdusalaam Baalee jiru dubbii shee Alii Jimmaa jiru dubbii ulamaa gurguddoon kutaa 11 jettu tana takka illee dhageessanii. Isin gorsaa jiranii bara cinaa qabanii akka ariifaa isin gorsaa jiran malee isin gorsaa jiranii bara galgalaa ganama. Bara anuu ni saalfadha bara amma. Anuu jammaanni nama akka gisee takka takka osuma jammaanni akka ha'u anuu bara ol ka'ee sheekootiin harkaan jaa bar daansii taphachuu dhiise. Dhiise bara. Bara namni wayirraa saalfata. Ani bara hawaasa miidiyaa irraa kanaa wayii qashaashee uummata kanaa irraa bara hin qaanfadhu yoo fedhe. Daaddaatiyyaa namuu gabbee hudduu wali burraaqee dannasee ol deebi'e. Ani bara sheekootiin na arga jeetii waa saalfadha. Dhiiroo viidiyootti jetuni sheekootii meeqaa TikTok banatee qabaa yoo na arkan maal jedhaniin jaaban. Ati haasawa kee ajaa'iba kana isin arkanii? Bakka dhiisiree ni gaa. Dhiisaa. Maal kam bulbulee isin obaafna? Barri ammas namni wallaalaa waan kana godhu tokko hin jiru. Hundi ni beeka. Aboo afaan gogoosite wallahi kaanee bishaan filanna malee uummatuma kana akka wallahi. Aboo uummata kana keessaa bakka ashitti uummata kana keessa Dubaay gallee Araba Dubaay taanuu bakka. Dhiisuullee hin danda'u barni hin jaaladha uummata Harargee kana baay'ee jaaladha uummanni miskiina. Bara akkuma godhu wallaalee. Dhiisutti uummata uummataan akka uummata Harargee jaaladhu hin qabu. Eessuma keessaa haadha kume. Mee bishaan qabbanaa akkana kana dhugaa gisee takka takka gisee sheexaanii keessan jammaanni keessan isin kee akkasitti dhalaa shiita kana ol qabdee miila dhooyitee bakar keenya jimaa quufee akkasii brrr as gubbaa jettan san bishaan qabbanaa waatti dhugaa. Itti galqimsaa ni fayyidan. Dhugaa isinitti himaan. لا إله إلا الله محمد رسول الله إنا لله وإنا إليه راجعون حسبي الله ونعم الوكيل اللهم إنا نسألك في أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا رب شيطان هرقي خيس خيس خنا خيس باس ميجس تقامنا جا أنا ربي خدتافي يا رب هرقي تيتنا تكنا يا رب هرقي تيتنا نهاكل كل يا رب شر إنسان غرا خيس زبنا خنا أوم شنتنا خيس باس يا رب هرقي تيتنا غرا ناكل كل يا رب هرقي تيتنا تكاولي ناكل يا رب هرقي تيتنا أمة أما آل بيانا تشيس يا رب هرقي تيتنا سمو إنساني تكدوراني سن ديبسي يا رب أمة هرقي خنا أمة جالا خدور سن ناديبس يا رب هرقي تنا أكدور سن أمة جباغون يا رب غي هرقي تنا ندن ديس إلوان جرب باغداتي يا رب أمة هرقي خنا متاولي ناكفي يا رب يا رب الراس الفن يا رب أمة هرقي خنا ولين متا ناكفي يا رب أمة هرقي خنا جالا خيس ديبسي يا رب أمة هرقي خنا شري غرا خيس يفتنا خيس باس يا رب أمة هرقي خنا غوسما إنسان جانتنا خيس أبا مغولي يا رب أمة خنا وجه سالفني يا رب أمة غرغدات وان خنا جولي قلبسا يا رب خيس غرغليس يا رب أمة هرقي خنا تكوغولي يا رب أمة هرقي خنا تكوغولي يا رب أمة هرقي خنا غرا غرغليس يا رب نلاقيسا يا رب نغرتا هركس جل قبچ جرا يا رب أمة هرقي خنا غرا ثاني ولي تكوغولي يا رب أمة هرقي خنا شري خيسا باس يا رب وجه سالفني أمة هرقي خنا غرغدا جولي غوار ألو جرا يا رب أمة هرقي خنا غرا غرغليس يا رب أمة هرقي خنا نغيا غول يا رب أرارما خي يا رب جلالته تخنيف يا رب أمة هرقي خنا نغيا غول أوي يا رب أوي يا ربي خي أمة هرقي خنا نغيا غول يا ربي خي سدور أبد أركس تلقى هركي خي أركي ندور تلقى مدوا قديم دي بوجته يا رب أمة هرقي خنا نغيا غول يا رب لولي غرسيني خدني دعاء تغوني يا رب تم كيسانو قبل يا رب لذة يا رب أمة هرقي خنا شري إساء يعني تنا خيسا بلي يا رب أمة هرقي خنا غسوما إسان جانين تنا دمما خيسا قد يا رب غيا تك غسومتي يا همتين بي غنمتي يا ربي خيا غسومان بؤا تكن قبدو يا ربي خيا أمني هرقي تقدروي يا رب أمني هرقي درو أمة جلالاتي يا رب أمني هرقي درو أمة نجياتي يا ربي أمني هرقي أمة بيهوندا إتياني جلال رابردي يا ربي جلال ساني ديبسي يا ربي أمة هرقي خنا أرارا ما جدو خان يا ربي أمة هرقي خنا قتيل لا إله إلا الله محمد رسول الله إنا لله وإنا إليه راجعون حسبي الله ونعم الوكيل أهو اسم شام اسم رأقوم لي أوان جنبي وقتنا جالا واي يا سيد البشر يا الله يا عزيز يا كريم يا الله ما توكلنا ما ادري انا ارجع ما جت ديم تجيب تدري مالي نرى لكن جاء ما جرني عواصمتي وعي مجرب يا كمد ما شاء الله ما شاء الله واسا شمتو كان هذاك نما برو سوجيني قلتي جاروتي تي مالي كيف أنني مرياتي سنيلا الله تجتنا تفتة لكن هذا أنا برضي جتي جلاجر وما كم كم تعلق على نزوتك لكن دار في الجولة يعني شو واني جارت خي قفدي كثر مك إيبل لأنه مك إيبل تبار قوت ها مالتو مالتو تتارا رجوا والله ما نتكلم مالتو جرا لا ما نقول خلاص نبقى قاعد كشو سيد مو غير غير ولدتي وما عن ثاني ولدت بقى عشان ما وابراتهم والله ثاني وهي والله ثاني Ifumaaf kaanii jiraa miti gisee gandi gandi wali ka'e gandi kan ifumaaf fuffuuf walitti akkana wali gaggaarreffatu takka sanuma malee waan biraatiin. Yaa beekta, lolli biyyaallee waan dhaabatee jiruuf amma bakkuma hunda akkas wanni akkasii sun uumama. Anuu amma safara kennattu safara duwwaa shaniif duwwaan afurii tokko akka itti wal lole jedhan, gama walitti hin ce'u, laga walitti hin ce'u jedhan zamoona kana. Warra bilbilee. Yaa Rabbi, Abiyyi dhana, Abiyyi hawaasa kaase. Anamma tanaan jaa gaafa Abiyyi hawaasa kee hawaasa hunda uleen feeddaguu eegale. Namoota alla biitti xiyya maarree taatee malee. Laga walitti ce'uu. Alla arra Abiyyi, arra Abiyyi Oromiyaa keessa nama meeqa ajjeese? Arra attana waraannee waboo nama kana ajjeese malee dubbiin akkanaa ture isaanii taatu. Rabbi Abiyyi itti haa kaasuu jaa malee maal jedhan. Naafuu rakkanne intala teenna takka laga gamasi gurgurree, gurbaan isaanii tokkollee gama gara siitii nurraa fuudhee akkana walii deebisnu malee jedhaa jiran jedhan. Jedhanidha bara. Mee Ammoonni nagaa. Mee abboota haa. Asillee. Ni waan akkana jaalalarraa uumama. Namni wayita waan dalagullee dhabu. Ee, kara keenya kanatti illee gisee takka takka malee akkasii ni mul'atti. Jaartiin gisee raftu akka jaarta firraa ilaalaa rafuullee numa jirti jidduu sana. Yaa, namni gaafa hojii dhabe waa baay'ee uuma. Ni uumama wanni akkanatti sokkee. Jaalalumarraa uumama beekama. Amma osoo lolli wayii uumame ofumaan tokkoomee as deebi'a. Ka uummata kutaa tokkootii miti, gaafa lolli wayii amma xiqqoo isii Amaarri waa jejjette sanuu waa jejjedhamuun illee hafe nagaa argatee bar, sabni kun dhugaman nagaan jaalatu. Irraa ture lollillee. Wallahi nagaan jaalatan. Firii ebaluu jechuun illee hafe, namni hidhamullee maal ta'e isii namni zamoona kana dhugaman. Akkasitu wayyaa fi uummata karaa Gondar kana nama meeqa fixan, achiin nama meeqa addu'e, achiin nama meeqa addu'eedha malee. Wanni biraa hafu ana Silaa an amma kaleef dheengadda obboleetti matii takka wal loli na godha. Sababuma takka soqa. Sababuma takka. Maa anaanum si wal loluu naan jettee nan gaafanne argatti. Argiteemi akkana kun namni gaafa nagaa. Nagaan. Dhageeffadha, anuu halkadda wal lolluu naan jette, anuu halkadda wal lolluu jettee na gaafatte keessaan. Ara nafsi ani yaa inni qabu jette sirkii cufee biraa qote. Namni gaafa nagayni baay'ate nagaa hin jaalatu. Wallahi namni nagaa baay'ee hin jaalatu. Nagaan nama salachaayi no. Bakka namni sanuu maal siin jedhan dhiyootan, namni gaafa wal loleetiin hin araaramu das nama jedha you know. Ee gudii yoo achumaan hafan garuu ee badii. Garuu wallahi wal lolanii araaramuun su'uura bareedaa qaba, feelingii bareedaa qaba. Bakka bara jechuun ka araaramuu maal gurra keessaa maal natum taate? Ah, mucaa obboleettii tiyya tokkotu daabboodha jedhee harcee gingilchaara. Oh. Yookaan wal lollaa yookaan Mee daabboo as ta'e jedhee. Yaa irra kaatee dha'u jirti. Ee wallahi harcee gingilchaa jirti. Wallahi laazim dhuguma wanni akkas akkasii nama mudatti gisee takka takka. Ani duraan gaafaan re'ee tiisu moo gaafaan horii tiisu akkasitti ijoollee tuma ni tumamtama, horii kiyyanaa deebisa jee ijoollee namaatuma, Rabbi dhiifama naa haa godhu. Homaa hundaafuu Rabbiin walii isin haa galchu, dhimmichi dhimma jabaa natti fakkaate. I feel sorry, dhiifama. Rabbiin walii isin haa galchu, homaa mitiin darba. Yaa ani wallahi Maati waan kam ati akka biraa nagaa? illee hin beeku, ani nagaa qaba, alhamdulillah. Yaa wayitaati miira keessa galtu bichaa maaltu uumame jedhaa ture. Hin beekullee beekullee hin barbaadullee, kun dhimma nu ilaallatu miti, dhimma isin ilaallatu. Yaa. Rabbiin walii isin haa galchu homaa hundaafuu. Akkamati? Akkam laalta gisee fakkaatu? Hayi, garri biraa nagaa qaba. Nagaa, alhamdulillah. Oh, I'm sorry wallahi. Dhiifama. Ani bakka uummata keetii dhiifama si gaafadheera yoo aartee jiraatte. Ammoo maa uummata na jalaa lolta? Uummanni barsi jaalata malee waliin jaalatu. Wallahi ee na jaalatan, namni nama nama jaalachuu danda'u waliin jaalatu jechuun hin dandeettu. Yaa, akkuma siin jedhe, nagaa wayita baay'atu namni hin jaalatu tokko, ammoo social media kana beekta, namni waanuma arge laata, bakka mobaayiluma waan qabu jedheetu waanuma haasa'u soqa malee uummanni lafarraa akkana jiran natti hin fakkaatu, yani akkas feel godha, uummanni lafarraa akka social media kanaatii miti. Waan haasayamus soqama sooshaal miidiyaa kana gubbatti. Miira